الحمد لله رب العالمين بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة التين، سورة التين isiin tuni suuraa Makkaati. Lakkoofsi isiidhaa 95, tartiibni isiidhaa 28, ayanni isiidhaa 8. Isiin tun eega suuraa Buruujii buute. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله, maqaa Rabbiitiin jalqaba. الرحمن, rahmanni isaa dachii tana irratti waa hunda wal gahe, jallaa qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalixaa fi xaalixa, wahuma takka illee hin hanqanne. الرحيم, kan nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu, maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. رحمن الدنيا ورحيم الآخرة jechuudha. والتين والزيتون, muka tiin ja'amuuniin kakadha. والزيتون, muka zaytuuna ja'amuuniin kakadhaa jee. Rabbiin waan fedhe kakata. Garuu wanni nama agarsiisu, wanni inni itti kakatu san waan gahee guddaa qabu, waan qooda guddaa qabu. Ifii ol waan itti kakatu hin qabu Rabbi. Makluuquma isaa kakata, garuu makluuqni isaa kan itti kakatu kun waan guddaa jechuudha nu agarsiisa. Rabbiin nuti immoo hogguu kakannu isa kakanna, inni immoo waan ifii olii kati kakatu hin qabu. Makluuquma isaa kana gad deebi'ee kakata, garuu makluuqni inni itti kakatu sun waan qooda guddaa qaba jechuudha nu agarsiisa. Bilaash ittiin kakatu. والتين والزيتون, muka tiin jedhamu, zaytuun jedhamuun kakadhaaya. Ifii وطور سينين, وطور سينين, gaara Xuur jedhamu kan barakaa qabu, barakaa qabu, dachii barakaa qabdu Siinaa tajaajilin san, gaara Xuur, dachii barakaa qabdu saniin kakadhaaya. وهذا البلد الأمين, ganda hin agarree nagaya keessatti argatan, kan dhiini namaa nagayetti ta'u, lubbuun namaa nagayetti taa'u, ganda nagayaa kanaan hin kakadhaaya. Ganda nagayaa gidee jiru Makka, biyyoo Makkaatiin hin kakadhaaya. Bakka sadii jajjabduudhaan kakate. Tiinii fi zaytuun Filistiin jiran, biyya Filistiin jiran, dachii Filistiin saniin kakachuu isaati. Dachiin san dachii guddoodha, dachii kabajaa qabdu, faanti ambiyaadhaatii fi kotteen ambiyaadhaa katti heddummaatu, ganda sanitti heddummaatu. Ambiyoota yoo lakkoofte, amma seenaa ambiyoota asliin isaanii eessaa dhufan gizee jettu, ganda sani, ganda kottee ambiyaa qabdu, faanta ambiyaadhaa qaba gandi san. Ma'anawiyyan akka diinaattis zaahira kanas gizee ilaalte ganda gabbataadha. Dachiin siidhaa dachii gabbattuu, dachii quufa meeraas. Tiin biqilaa bar. Tiin, tiin jechuun tiinii teenya tanaa miti, beekaa, tiinii tanaa miti. Tiin jedhanii jira. Teenya tana bar tiinii teenya tanaa miti. Zaytuuna jedhanii jira. Maal zaytuuna jechuun? Muka sali zaytuun jedhanii magaalaa kana dukkaan tokko ni dhabdaa, dukkaana tokko ni dhabdaa hin jiru. أبرك أبرك الشجر, muka irra barakaa qabu dachii tanatti muka kana. Addunyaa tana bakka feete dheetee zayita zaytuun yoo jette dhabdaa, dhabdu jechuudha. Dawaadhaa bara. تنبت بدهن وصبغ للآكلين jaa bara. Kana joo buusaas ni taha, dibataas ni taaya. Buusaa ni beektaa? Danfaas ni taaya. Danfa nuti bar nu qaala beektaa, nama danfa godhannee bar hin dandeenyu. Ekonomiin keenya hin danda'u yoo diyaaspooraan danfa godhatee malee. Akkasii danfaas ni taha, dibataas ni taha, qoqqoyyifataas ni taha jaa bar Rabbiin. Akkasii muka kana lamaan kakachuun eessaaf deema? Ganda mukni kun itti biqilu, ganda mukni kun itti biqilu Falasxiini beeka. Ganda yaa'iin irraan dhaabbanne san. Maaliif yaa'iin irraan dhaabbanne ni beeka, ni beekan. Ganda qubsuma ambiyaa akka ta'e gandi san, gandi san ganda asli ambiyaan eessarraa oomishamaa, ambiyaan eessarraa raabsamaa ni beekti addunyaan. Akkasitti ganda san itti tanaaf bara itti duulanii, bara itti duulan. Gartee amma naannoo tokko fudhadhu, naannoo kabajaa qabu tokko, naannoo gahee guddaa qabu, naannoo sani kakata deebi'ee. Xuuri Siiniina, gaara barakaa qabu, Xuuru Seenaa, wanaadeenaahu min jaanibi xuuri al-aymani hin jedhu. Muusa gaara Xuur kara mirgaatti itti lallabne, waqarrabnaahu najiyya, fitti as dhiheessinee maqoo waliin baane ja'a. Dachii tana dachii safaat asitti makaate Siinaa ka jedhamu kana gaara innaka bilwaadi al-muqaddas fixwa hin jedhu. Ati laga maqaan isaa Xuwaa jedhamu keessa jirta, fakhla'an alayka, baas kopheeti, innaka bilwaadi al-muqaddas, gaara Xuwaa, laga Xuwaa jedhamu keessa jirta, kophee tee baasi jennee bara. Dachii kabajaa qabdu jechuudha. Amma kabajaan sana hin jirtu bara. Amma namaa irra du'u jira bara. Seenaa xuru seenaa kana namaa itti du'a, dhiiga namaa itti ganna qaba amman tana. Barakaan siidhaa amma jechuudhaan gaafas baana malee. Barakaa maal qabdi amma? Bakka itti namarra shan ta'e bara. Kaambii itti namarra shanan ta'e amma. Ala addunyaan tun yaabboleessu. Dachii kana rabbii illaa dubbatuudhaan. Wa xuuri siiniina, gaara barakaa qabu xuuru seenaa kajaa gaara kanaanii kakadhaaya. وهذا البلد وهذا البلد الأمين، biyya nagayaa tanaanii kakadhaaya, biyyoo Makka, biyya Ka'abaan keessa jiru, handhuura dachiidha, biyya Quraanni itti bu'e, biyya Nabi Muhammad aalamarraa itti ergame waylaaftuudha, biyya nagayaa. Waman dakhalahu kaana aamina. Abbaa kee ajjeese yochi seene nagaya beeke. Haramni Makkaa harama Madiinaati hojii adda beeka. Ka Makkaa kana laafaa sitti hin fakkaate. Haramni Madiinaadhaa, haramni Madiinaadhaa haajaa birootiif dhaquu dandeessa Madiinaa. Harama Madiinaa haajaa birootiif seenuu dandeessa. Harama Makkaa immoo ihraama gootee malee hin seentu. Hajjii hidhattee seente yoo umraa hidhattee seente malee akkanuma gandaa makiinaadhaan nageessa jedhanii dhaqan sanii miti. Ihraamaan seente namni islaamaa ta'e. Achuma dhaquun ibaadaadha. Ibaadaa ibaadaa keessa seente, achi dhaquun ibaadaa keessa seente jechuudha. Deebiitii ammaas mukni wannummaa mukni qoree qabullee kabajaa qaba muruun. Harama Makkaa keessatti mukni qoree qabu kan shalfaa qabu kun kanallee muruun dhorkaadha. Hatta hanga muka garii hayyamsiifatanitti, nabi muka dhiirii faa jedhanii jiru hayyamsiifatanii malee, mukni rabbiin biqilchu ka ifiin biqilchu kabajaa qaba. Garuu immoo harama Madiinaadhaa gabaree waan gabareen itti jirtu jecha oorootaa jecha muka hedduu hayyama godheef akka muran, muka hedduu hayyama godheef akka muran jechuudha. Takkaa miti haramni Makkaatii fi Madiinaalleen jechuun wal dhaba jechuu keenya. Ka wanni kun ka biyya nagayaati. Biyya nagayaati. Amiin jedhaa miti. Ganda kabajamaa, ganda nagayaa kanaanii kakadhaaya. Maaliif kakate Rabbiin? Iddoo sadii kakate. Falasxeen, Xuuri Siinaa, akkasimi? Kara Misraa kanaa bara. Kara Misraa kana immoo Filisxiinitti itti aana gaarri kun. Gaarri Siinaa jedhamu kun daanguma Filisxiinii fi Misraa gidduu jira bara. Raaree sadii bara. Achi gama Filisxiin san aana. Siinaan kunis. Akkasii bara. Wasanachi aanaa beeka. Fi ganda Makkaa kana kakate. Maaltu jira ganda kana? Ganda sadeen kana maaltu jira? Ambiyaa jira. Ganda Tawraat ganda kana bu'e. Quraanni Furqaan ganda kana bu'e. Injiil ganda kana bu'u ture. Boleessuma maal taate? Wanni ganda sadeen kana kakatuuf ganda kana ganda dhama qabu. Ganda hin agarre ganda guddaadha jechuudha. Faanta ambiyaa qaba gandi kun. Ergaa ganda kana keessa heddummaatee, ergaa ambiyootaa hissiyyan wa ma'nawiyyan, akka diinittis akka naannoottis naannoo gabbatu warra qabeenya qaburraa jiru. Laqad khalaqna al-insaana, wanni kaateef kana rabbi laal. Wallaahi dhugumatti uumnee jira ilma namaa fi ahsani taqwiim, irra bareedaa bifaa irratti uumneeya. Irra bareedaa bifaa. Ilma namaa kana irra bareedaa bifaa irratti uumne. Diriiree deema ilmi namaa kun gidee deema. Diriiree deema, hin shorroqu. Hin shorroqu, hin loohu. Akkasii miila afuriin hin deemu. Diriiree miila lamaan deema. Irra bareedaa, irra bareedaa bifaa irratti uumneeya. Diriiree wal qixxaatee deema. Laqad dhugatti wallaahi khalaqna al-insaana, ilma namaa ni uumne, fi ahsani taqwiim, irra caalaa yoo irra bareedaa bifaa irratti uumneeya. Diriiree deema. Diriiree bareedaan kun ijji lamaan miizaana takka. Gurri lamaan miizaanni isaa wal qixa. Harki lamaan miizaanni isaa wal qixa. Miilli lamaan miizaanni wal qixa. Wayi tokko dheeraa, wayi tokko irra gabaabaadha. Hin bareedu. Bar ijuma tanaa wala miizaana takka lameenuu miizaana tokko hin jirtu. Gurri lamaan kun miizaanni isaa tokko gabbu'aa, tokko oli. Tokko bal'aa yoo ta'e, tokko xiqqaa ta'e ammas. Miizaanni wal qixa ta'e, tokko bal'aa yoo ta'e, tokko xiqqaa ta'e yoo. Joo siin jaan sila. Akkasii maqaa sii baasanii jooroo siin jedhan. Maqaa sii baasanii abbummaa ala kana maqaa sii baasan. Ijji lamaan miizaana takka jirti. Gurri lamaan miizaana tokko jira. Akkasii harki lamaan miizaan hin bareedu. Hin bareedu. Diriiree mas diriiree akkana uume jechuudha. Fi ahsani taqwiim. Irra bareedaa bifaa irratti uume ilma namaa kana. Summa eeganaa ilmuma namaa kana. Radadnaahu ni deebifna. Asfala. Irra hin agarree gad aantii saafiliina jalee sanitti umrii irra gad aantii saafiliina jalee jalee umriidha achi deebisnaaya totorre'ee hanga inni totorre'ee hanga inni likay laa ya'lama ba'da ilmin shay'a eega waa beeku waa wallaalu totorre'ee bordoo fudhatee bordoo fudhatee dudiis goollaawee ni goollaawa bara waman nu'ammiru nunakkisuhu fil khalqi afalaa ya'qiluun jee bara wanni uumaa namaa tana bareechinee akka diriirsinee uumnee booda goolloo goonuuf jaarsi kun mucichuma duu diriira akka deemu kanaatu gizee manguddaa xiqqoo duuni isaa akkana gatta nunakkisuhu fil khalqi afalaa ya'qiluun akka aqlii hortaniif yaa bilaashii miti Jaarsi amma ati asii agartu kun gaara gaara ati kana agarteemi biyya isaanii gaara ati kanarra gaara sadi kadheera kana fiigee wadala horsiisu ture. Wadala wadala jala fiigee kana horsiisu ture jechuudha. Hancufa carree godhee jechuudha. Amma arriin itti baatee amma ati gizee ilaaltu bira kuttu kun yoo odeeffatte nama tokko tokko jala teessee yoo odeesse gaara gaara biyya teenyaa gaara adinjaanii gaara guddaa gaara akkanaa gaara sadii fiigee ganama ol ba'a ganda isaanii fiigee fiigamu fiigichamu ganda isaanii osoo gaafatte akkasa hin jirtu har'a lafeen ta durii miti gurri hii siin jaa har'a gidee amma hii siin jaa jala dhiyaattu malee sin dhaga'u ijjisaa dura halaala waa agartiimi amma sin argu gizee ati dhiyaatte ah ilmaa baluuti siin jaa jechuudha ijjinis ta durii miti lafeenis ta durii miti gurri kadu hin haleeluuf hedduu gurri kana ee kota baana siqimee siin jaa gartee summa radadnaahu ni deebisna asfala irra gad aantii saafilina jalee san umrii irra gad aantii umrii jalee totorre'ee turkufee likee laa ya'lama ba'da ilmi shay'a san achi deebisnaaya kam bareeduma diriiraa maal fakkaatu kana Coraanis ni dhuma coraanis bareeduminni jiru sanis hin jiru beek fuulli isaa akkana mallaan irra dhaabbatu sanis hin jiru akkasitti deebifnaa illa alladhiina aamanuu warra amane malee warra amanee wa amilu saalihaati dalagaa gaarii dalage ibaadaa dalage kana kana ni qusannaaya asfala saafiliin san hin geessu nuya kana maaliif jennaan Bar ibaadaan tun bar humna sii tiisiti bar. Ibaadaan tun humna sii tiisiti. Humna sii tiisiti. Humna sii mee mee nama ibaadaa keessatti ama torbaatam salaate soomana kana ilaalme jajjabuma kana harka si dhukkubsaa'u si dhukkubsaa'u jajjabuma kana agarta. Jajjabuma kana. Maal jee bara hadiisa keessatti maal jee? Hadiisa inni san keessatti dubbatee man aadaa lii waliyyan faqad aazantuhu fil harbi jee maal jee? Rabbiin hadiisa san osoo achi hin geenye sanumaaf hin deema moo mataa duraatiin fedha hadiisa san mataa duraa akki jee bar hin agarree wanni gabricha kiyya akkaan gama kiyya dhiheessitu fardiirra fardiirra ta nama bira jaalatamtuudha ta gabricha kiyya na bira dhiheessu fardiirra hin jirtu jee bar وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحب حتى حتى أحبه فإذا أحببته سنة الأوانة الإهات رانديمو حتى أحبه هنغان سجالده فإذا أحببته قل سجالده كنت سمعه الذي يسمع به لقيا ساختي لقيا انتهى وبصره الذي يبصر به إيغرتو سا خيتين أركن تافي ويده التي يبطش بها حركسا خواتك أقبة تهافي Warijlahu allatii yamshii bihaa miila isaa katti deemuun tahaafi gizee jiru kana jechuun harki harki kee harka rabbii gizee ta'e laafaadha harki rabbii ijji ta'e ija rabbii rabbiin ijaan sii ta'a gizee jee ijji rabbii ta halaala waa agartu moo kam gurri kee hogguu gurri rabbii sii ta'e hoo Gurri kee illee jechaa ni oola. Akkana jechuun maal jechuudha maanaan isaa? Hogguu inni fardiis jabeessee sunnaas jabeesse. Ija isaati arkuun tahaafi, dhagaya isaa katti dhageeffatuun tahaafi, miila isaa katti deemuun tahaafi, harka isaa katti qabatuun tahaafi jechuudha. Hogguu san jabeenyi isirraa ni deema? Hin deemu jechuudha. Bar turkufummaa fi nagarree totorro'uun tun mee nama nama ibaadaa qabu laalama ittiin dhuftu bar. Ittiin dhuftu gaa tanaaf akka sheekkotuu gandatti isin qaraasne tan. Haasawaa keessa nama jirti haasawaa ganda keenyaa quraana osoo asitti hin qaranii ganda numa dhageenyee mata. Akkasii numa hin jirtu. Illa alladhiina aamanu warra amanii malee. Wa amilu saalihaat duraan jinsuma ilma namaa dubbatee bar akkasimi ilma namaa bareeda uumnee haarawaan deemee turkufee totorre'ee akkasitti hanga if wallaaluu tokko ijoollummaa deebi'aa jee. Laakiin warri ibaadaa qabu malee warra amanee jinsii ilma namaatii irraa eenyu as illa allaziina amanu warra amane malee wa amilu saalihaat dalagaa gaarii dalage malee dalagaa gaarii dalage isaan hin totorra'an hin turkufan eega waa beekuu turan san hin wallaalaniya humniti isaanii ni tiifamtiif. Humniti isaanii ijji ni tiifamaaf, gurri ni tiifamaaf. Bar qaama namaa kana maaltu fixa beektanii? Ma'asiyaa fixa bara. Mee dardara meeqa qoxar qaxar qoocuma maa jette kaatee? Dardara. Amata 15 magaalaa seeneeti. Ama 6 qofa qanani'ee ama 21tti kutee hin jiru. Sayyid Abdallaan bee. Akkasii bara. Akkas. Ni qotaa. Akkas jechuudha. Maal jennaa? Onnee isaa Ilkee isaa waan birootiin balleesse. Ilkee sana barsiisi keessa kanne waan birootiin onnee isaa waan birootiin balleesse. Kalee isaa waan birootiin balleesse. Maal jedhani tiruu isaa waan birootiin balleesse. Hogguu san bar qaamni namaa siin taa'u bar. Qaama laal ruuhii jechuun waan biroon seenaa. Ruuhii jechuun amma manni kun mana kana maaltu keessa jira amma ifaa jiraami. Ifaa kana jiraachuu fi jiraachuu dhabuu maaliin beektan isin? Maqaa maatii isaa san tuqxeetii ni jiraaf hin jiru adda beektaami. Yoo ifaa kana haanni isaa cicciraa ta'e asi cira. Asittis ni kammatan, achittis ni bantan, achittis ni cira, achittis ni cira, achittis ni cira. Maal sin jaa citaan kun ifaan kun maal sin jaa An haada ciccitaa kana keessa haada mummurame kana keessa hin deemu hin dalagu sin jaa. Abadan siif hin dalagu. Asii yoo murame achitti yoo qoybite bakka lama bakka sadi sirraa ni qeebala. Laakiin tartuma kana aada bakka 10 yoo qoybite tari sin jaa siif hin deemu. Ruuhiinis akkas. Ruuhiinis kalee dhukkee irraa kaaftee tiruu farshoo fi maarreen dhukkee irraa kaaftee congaarraa goo maarree kee dhukkee irraa kaaftee qalbii tee dirgiim gootee amatuma diddamitti dhukkee irraa kaaftee ruuhiin siif dalee jira akkas. Eessa jirti ruuhiin akkana? Hin dalagu si jecha ruuhiin hin keettu yaa rabbi qaama carqaawa kana keessa akkamittiin deema ni sira alaa sarraa alay akkasii ani hin dalagu ganda carqaawa kana keessa hin dalagu jechi khalaas ifiif umrii gabaabsi dhugaan siimaa bara akkas jechuudha waan biroo sitti hin fakkaatin lubbuu tana si kannemi tiisuu qabda bakka lubbuun tun teeti ta rabbii ta si bira jirtu waan biroo sitti hin fakkaatin teeti Immoo walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka. Ifin halaakinaa. Onnee ta'e ni tiisita. Qaalii immoo onneen tun hin jirtu addunyaa irratti. Dhabamteeti huna onnee namaa Liibiyaa qabanii sirraa baasan. Manguddoo maqaa dubbachuun fedhu manguddoo naannoo adda addaa ta onneen dhumtee jira ta kileen kileen dhumte. Farshoo fi onniidhaan fixanii kalee fi tiruu isaanii fixanii farshoodhaan hashiishaan fixaniiti Miliyoona sii kani naa deemnu fidii jedhanii nama ergatan jechuudha. Akkas jechuudha. Shiftaan asii gaara keessa taa'ee jaarsa onneen dhumte san. Ha onneen dhumte ha. Sanii fi ijoollee baqattu tana qabanii irraa baasanii jaarsa sanii gurguratan. Jaarsa bakka jirullee maqaan dhoo maaltu na shaggare. Hin beekamu addunyaa tanarra jira. Akkas maallaqa daldalli guddaan amma kana ta'e jechuudha. Daldalli guddaan kana ta'e. Warri waan kana bitatu hoo ni carqeesse gaa. Carqaa qaamni isaanii carqaa hashiishaan carqeessan, maareen carqeessan, farshoon carqeessan. Carqooyte onneen tun. Akkas jechuun ni bitan jechuudha. Naafeeti hoo? Ka maallaqa hin qabne naafeeti. Asuma duuta amma diidamitti duuta. Karaa gabaabaa bara. Amma ifaan wayii deemaa yoo cicciraate humni kun cicciraate wayii deema. Iyo hin jiru akkas jechuudha. Kaleen kasi kaleen kasi dhumte. Onneen kasi dhumte. Tiruun kasi dhumte. Sombisi dhume ruhiitamii isa keessa dalaga silaati. Ruuhitamii dalaga jettisi ruuhii akkam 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 beekta sin. Tanaafi tiisuu qabdaa jechuudha. Walaa taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiima hajaaba. Tiisuu qabdaa jechuudha. Wanni tiisanii maal? Wanni tiisaniin ibaadaa rabbiitiin tiisita. Haraam hin dalaydu, ajaja rabbii ni dalayda. Ijji tee tanuma dardaraa sani dulloomtus. Gurri kee kanuma dardaraa sani dulloomtus. Macsiyaa irraa tiisite, haraam irraa tiisite jechuudha. Akkasuma jechuudha. Akkas jechuudha. Illa alladhiina aamanu, warra amane malee, wa amilu saalihaati, dalagaa gaarii dalage malee. Kuni hin totorra'u, hin turkufuu yaa. Inumaa'uu kun falahum, kun inumaa'uu kun maal qaban beekta? Falahum, isaaniif, ajrun, mindaa isaanii jira, inumaa'uu ghayru mamnuun, gargar hin cinne, hin cinne isaanii jira yaa. Akkam wahuma gaafa dardarummaa dalagachuu ture sanitu eega dulloomees katabamaaf yaa. Amma masgida dhufuu hin danda'u? Hin danda'u ba. Dulloomee dulloomee masgida dhufuu hin danda'u. Mudubbii jedhan jirtan. Dulloomee beektee amma masgida dhufuu hin danda'u. Mindaa kam kabalaaf Rabbiin? Mana salaati amma ka masgidaa san kabalaaf. Arra akka dursanis sunnaa afur jaha salaatuu hin danda'u arra. Farduma sanuu xiqqit shalab shalab godhee خلاص makaddaa kaayatee ta'a, dadhabee jira. Akkasimi maal kafalaaf Rabbiin irra mindaa ka sunnaa san, ka masgiidaa, ka sunnaa afurii wajjii san, ka dur dalagu san, ka sunnaa duraan sala dur duraa zuurii duraanis sunnaa afur salaataa, duubaanis afur salaataami arra hin danda'uumi, kanuma dur san kafalaaf xoorata. Falahum, isaaniif, humna isaaniitis ni tiisaafi dabalata, ajrun, mindaa isaanii jira, ghayra mamnuun, gargar hin cinne, mindaa kanuma dur san, ka gaafa dardaraa san san katabaaf. Dur gaafa dardaraa dhaabbatee salaata, arra taa'ee salaataami, sawaaba ka dhaabbataa san katabaaf. Arra fayyaa dhabee salaata gabaabsa gabaabsa, kam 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 kabalaaf Rabbiin? Salaata kan nama fayyaa qabuu san kan katabaaf. Arra masgiida dhufuu dadhabee mana salaata, kam katabaaf Rabbiin? Ka masgiidaa san, ghayra mamnuun jechuudha. Falahum ajrun, isaaniif mindaa, ghayru mamnuun, gargar hin cinne isaanii jira. Haya nilleen turkufan, mindaallee kanuma dursan, kanuma dursan. Beeki, namni amma eega dalagaa dhaabee xoorataa galee fi gaafa dalagu walqixa fudhatu bar, walqixa fudhatu. Gaafa dalagaa irra jirtuu fi eega takka xoorataa siin jaan walqixa siin kannan. Akkasii Rabbi immoo bakkuma san jira hisaabni, ghayra mamnuun, kanuma gaafa dardaraa san jechuudha, kanuma gaafa haraashii turtee san sanuma namaa kannaa. Ajeeba, kunuma bareeda immoo. Laakiin gartee ma maasha Allah maa jettan? Harka lama achi buutee ta'a, harka lama achi buutee ta'a. Kanaahu bar, kanamaa kun bar, kanaahu bar, keetuma muranii si kannanii bar, gaafuma dila san keetirraa muruu turanii waan biroo si fakkaate. Kanumaa harka sadiirraa harka tokko kasii kannan kana kunuu keetuma bar, gaafuma damoosa fuudhatu sanuu, gaafuma jabaa sanii sirraa muranii kaayuu turan. Booda namichi walaa siinuu cinqaa jaanii akkasii malee malee bar waan biroo siin kanine jechuudha. Dalayduu dalaguu baattuu wama kee nyaatta jechuudha. Rabbi immoo badhaasa jechuudha. Akka Rabbi galata beeku hin jiru. Akka Rabbi galata beeku hin jiru. Galata. Duuba yaa obboleessoo, ati yaa obboleessoo, famaa yukazzibuka, mee maaltu si kijibsiisa? Ba'adu, kana booda, eegaan akkana sii addeesse. Eegaan akkanatti sii addeessee, adda sii baasee sii mul'ise booda maaliif, maaltu si kijibsiise? Biddiini, diin Rabbiitti maaltu si kijibsiise yaa? Qoy, maa akkama amantii balaaleffattaa yaa? Maal si gootee amantiin kana booda? Amantiin si fayyaddi malee, bu'aa sii qabdi malee, kana booda maa diin kijibsiistaa yaa? Maal maal baadii maal mee diin si goddee, diin si goddee maal si godhe mee? Famaa yukazzibuka, yaa obboleessoo, mee maaltu si kijibsiise? Ba'adu, kana booda, eegaan akkana si addeesse booda, eegaan akka waa cufa si mul'ise booda, biddiini, diin maaltu si kijibsiise yaa? Amantiin hin beeku waa'ee amantiidhaan jettee maa amantii kijibsiifta? Kana booda maal si kijibsiise mee? Amantiin si fayyaddi moo hin agarre utuba sii taati malee maal si gootii yaa? Maal si gooti jechuudha? Warra diin hin feene jiraa bara. Waan nurraa dhiisaa akhi, diin jettanii yeroo meeqa iftuba deebisuu jirtanii warra joo jiraame. Amantiin umrii si dheereessiti. Kasim wanni bareedaa itti arkatte, wanni bareedaa itti arkatte. Hiikkaan isaa kana. Hiikkaan lammataa immoo, famaa yukazzibuka, mee maaltu si kijibsiise yaa obboleessu? Ba'adu, kana booda, eegaan akkana si addeesse booda, biddiini, galata maaltu si kijibsiise yaa? Galanni akhiraa hin jiru, wanni galata ja'an hin jiru jettee galata maa kijibsiistaa yaa? Eenyu dhaqee arkee akhiraa? Wanni galata si kijibsiisuuf maaliif galata kijibsiiftaa yaa? Ee, eega du'an ka'uun hin jiru. Galata kijibsiisuu keessatti waa meeqa balleessine beektaa? Ilmi namaa eega du'e qiyaamaan hin jirtu jechuu kana keessatti nama toltuu dalage, nama khayrii dalage if qabe, if qabe kana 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 galata isaa balleessuu jedhama. Taakka ji akkasii akkasii wanjalanyaa kaa yakki irraan qaare kana dhoysuu jaama. Akkasii kana dhoysuu jaama. Badii namticha kanaa dhoysuu jaama. Eegaa bar qiyaamaan hin jirtu jechuun kan Rabbi sodaaf if qabe kana guyyaa saniif hin ji'ee waa qopheeffate kana kana galata isaa balleessuu jaama. Akkasii akkasii mujrima akka fadhe jiraate kana badii isaa dhoysuu jaama ammas. Lachuu sirrii miti gaa. Kanaafuu famaa yukazzibuka maaltu si kijibsiisee yaa obboleessoo ati ba'du eegaan akkas sii addeessee booda waa cufa sii mul'isee sii hime booda biddiini galata maaltu si kijibsiisee yaa galanni aakhiraa hin jiru jannannis hin jiru azaabninis hin jiru siraaxininis hin jiru hisaabninis hin jiru maaliif jettaa yaa maaliif jetta alaysa hin taane rabbiin bi'ahkamil haakimiina irra murtii godhaa warra murtii namaa godhuu hin taane rabbiin Tahee jechuudha. Tahee jechuudha. Ee duuba maal sodaattaa yaa qiyaamaan hin jirtuu maal sodaatta rabbiin irra murtii godhaa warra murtii godhuu hin taane hiyya. Ee tahee jechuudha duuba rabbi sodaatte hiyya. Rabbi sodaa qabda. Ee boru dhagarree naza lamaa sodaatta. Ee naza lamaan sodaatiin jechuun rabbi irra murtii godhaa warra murtii godhuti. Alaysa hin taane rabbiin bi'ahkamil irra murtii godhaa hin taane haakimiina warra murtii godhuutirra. Namuma dachii tanarratti daanya ifiin je'urraa murtii godhu cufarraa ka irra murtii bareedaa godhu eenyu? Rabbii yaa duuba isa sodaatta yaa isa sodaatta waan sodaatanii qaba rabbi. Yoo dalagaa teetiif if sodaatte malee. Waraabessi jaa waan halkan dalageef guyyaatu sii oolaa jaan. Akkasii waan daleeyde yoo sodaatte malee badii ta'e yoo sodaatte malee rabbi ni sodaatama yaa. Rabbi akiraan sodaatta yoo badii qabaatte sodaatte malee.